sodaa rabbiiti jechuun rabbiif jecha booyuu osoo hin taane bakka rabbii subhaanahu wa ta'aalaa irraa si dhorkerraa fagaachuudha. sodaa rabbii jechuun bakka hundatti rabbii kee sodaachuudha. ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam ittaqillaha haythumaa kunt, bakka feete yoo jiraatte rabbii kee sodaadhu nuun jaa ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam. dukkana keessa yoo nifi jiraatte, bakka namni si arku yoo jiraatte, namaan alallee yoo jiraatte rabbii kee sodaadhu yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. li'annahu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ya'lamu sirra wa akhfaa, bakka hundatti si arka, xiqqoo guddoon isa jalaan baatu. yoo nifi dukkana keessa jiraattes, yoo nifi kophaa jiraattes rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si arka obboleen kiyya. إذا خلوت بريبة ظلمة والنفس داعية للطغيان واستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. هقني في دكان خيسة لبون تيديلي أكد ليدوسي أجاجي أكنا جئيني جان لبوتيتين رب دكان خانا أومي بر نأركا جئيني جان بلينكي. ربي خيني بكون تتها سودانو، ربي سبحانه وتعالى سوداسانو آخنو دام سخنا شير قدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.